Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bilbila akka maayikii qabattetti haasoftu, inshaallah Rabbi jee sagalee itti waraabuudhaaf nama gargaaru isin garsiisa inshaallah. Jalqaba maal qabaachuu qabda? Maal seenuu qabda? CapCut seenuu qabda. CapCut erga seenne new project ka jedhu irratti tuqannaa jechuudha. Ammaan tana maal godhuu qabna? Waraabuudhaaf jalqaba suurumatee takka irratti tuqanna. Erga gartee akkana suura irratti tuqannee booda, suura irratti erga akka tuqannee booda, amma akka tuqanneemi kallattumaan inshaallah bakka gartee add audio jedhu tan tuqanna. Ergaas tuqannee booda bakka record jedhu tana qaqqabneetti irra waraabban. Amma yeroo gartee asii waraabnu kana bilbila lama qabaachuu qabna. Bilbilli tokko viidiyoo waraabu, tokko sagalee waraabu. Hoggaas dhufni asi sagalee waraabbanna. Akkana sagalee waraabbanneet suuruma takka irratti tuqanneet jechuudha, suuraa sana irratti yeroo amma irratti tuqannee amma kanaami add audio bakka jedhamu tan tuqannee irra waraabna jechuudha. Amma fakkeenyaaf Assalaamu alaikum. akkana goona, waraabeen jedhaman. Reefu viidiyoo yeroo waraabu ammas walqixa waraabuun qaba. Isin walaami walqixatti yeroon asii sagalee eegaluu fi yeroon bilbila kaan sagalee eegalus bakka takkaa eegaluun qaba. Bakka fakkeenya ammaan sagalee qofaa waraabbadhe. Assalaamu alaikum. Akkanatti himi, ammaan tana maal irra fidadha? Viidiyoo san akkamittiin add godhachuu qaba? Jalqaba asiin dhufaa jechuudha, bakka overlay jettu, overlay tan gartame as tuqeetiin viidiyoo san fidachuu qaba. Yoo hin gartee amma bakka iddoo tanaan fidees gubbatti hin baatu waan ta'eef overlay tana gadiin tuqa. Ergaan overlay tana gad tuqee amma viidiyoo saniin fidadha, viidiyoo waraabbadhee san jirtimi kuno buufanna fakkeenyaaf. Assalaamu alaikum. Akka guddifne jechuudha. Akkanatti erga akkasii waraabbannee booda maal goona? Akkana guddifne akka gartee suuraa reefu nuti fayyadamnee duuba keenya san hin mul'anneef. Assalaamu alaikum akkana goone warahmatullah. waraaba. Gartaniimi amma fakkeenyaaf sagalee tana jalaa hin sanii fi waraabi tana jalaa hin fixa. La original si tanaa jechuudha. Akkanaa jechuudha. Amma sagalee tana jalaa muramtu fakkeenyaaf tana jalaa hin qaba. Tan amma jalaa haa muru fakkeenyaaf, tana hoggaan jalaa muruu deemu maaliin godha? Asiin tuqa laal, overlay bakka jedhu tana tuqeetiin tanarra dhee sagalee tana jalaa fixa. Amma fakkeenyaaf laa tanaami laa yeroon jalaa fixa cal jette moo cal hin jenne? Eeyyoo, asirraan dhufa bakka audio toon laal, bakka sound toon dhufeeti as oofa, asirra tuqee volume bakka tana tuqee achi booda sagalee tiyyatti guddifadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bifa kanaan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota. Gartee amma akkanaami. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Akkana turte amma hayyee, okay, amma tana jalaa haa qabu, original fi waraabbadatan tun hogga jalaa qabamtee amma fakkeenyaaf teeyya original sanii si haa dhageessu. Overlay bakka tana tuqeen, ergaan bakka tana overlay bakka tana tuqee ta jidduu tana dhadhee itti guddisee ilaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Gartee Assalaamu alaikum. Original isii tana ture, ammoo tana jalaa cufuun qaba dirqama, tana jalaa cufee tami itti banachuu qaba. Tiyyatanii irra waraabbadhe tana kunula tana itti banee, yeroon itti banee itti guddisee Assalaamu alaikum warahmatullahi. Fageenya feedhan irra yoo jiraanne daawwattoota keenya. Fageenya feene irra yoo jiraanne nuuf waraabdi, kallattumaan qulqulleessitee nu waraabdi inshaallah. Bifa kanaan waraabamti jechuudha. Warreen gartee duba inshaallah viidiyoo akkanaatii fi tana fakkaattu barbaaddan YouTube kana subscribe godhaa, like, share hunda godhaa, akka gootan akka hizbii gootan sanaafis godhaa. Maal jechuu, waan isin galla sirra yoo jiraate na gaafadhaan isinin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.